Osomaa farda duubaan kaayatee deemuun mucaa korma sangaa lama ka wal a'utti dhufan. Abbichoo abbichoo mee dhaabaa sangaa farda dhaabaa mee sangooleen tun maal irratti wal lolte araarsaa jedhee. Kaana kunoo tanaa sitti beeynaa da'oo si dhiifnee si biraa deemne meeshaa makkalli kun jammare amma dhoqqee tuuluu jedheeni deema ka deema deema jedheen mucaa. Mishingaa gaaree ka oorruu guutee haamamaa ka'etti dhufee abbichoo yaa midhaan kun kabaranaati moo kabara tareeti mee mishingaa kana gaafadha jedheen. Maaluma rabbi nutti ajaje maaluma goona gurbaa kana gurbaa jazbaa gurbaan nan afaanuma kan kee kana qabadhu siin hin jenne an jedheen. Tayyib abbichoo deemaa ka haa deemnu jedheen. Osomaa deeman ummata gaaddisatti wal gahee tataa'u irraan gahe fardi jaarsaa fi mucaa. Abboo mee dhaabaa kuni jaldeessa moo banii aadami jedheen. Gaduma fuudhee irra dhaabe halangee. Quncise. In iyyee mucaan bobahee jennaan itti as yaa'e biyyi. Maal taatan? Akkanatti intaloo jazbaa takka rabbi nutti ajajee amba nutti baaftee mucaa sirna qabu ka silaa murtii baratu ka kaayoo baratu ka kaaya baratu da'otti nurraa hambisanii lachuu teeti marroo deemiin nun jedhanii kana meeshaa nutti kennanii. Ganama akka manaa baaniin korma sangaa lama ka wal a'utti dhufnee araarsaa mee aabboo itti godhaa wal haa himattu himachiisa maal irratti wal lolte nun jedhe. Afaanuma kan kee kana qabadhu akkamitti loon araarsan jedheeni. Osomaa deemnu mishingaa gaaretti dhufne. Kabara tareetu kabara naatti dheena gaafate mucaan nana afaanuma qabadhu banii aadam nu kolfisiifte jedheeni. Amma taan tarii taan dabarii aalama hagana fakkaatu hayyoota mootota khalqii akkam ka'e jiru. Banii aadami moo jaldeessa jedhee na gaafatee asirratti garafame jedheen. Mucaa yaa maali qaraati ka waan akkanaa gaafatte si jara kenna. Adaa hayyuu waan nama dhibeen gaafatanii waan inni beeku bichaa gaafatanii jedheen. Ani bara wanni sehe abbaa kiyya wanni an akkana gaafadheef na dhibe wanni waan na dhibe gaafadhe. Adaa hayyummaan akkanuma waanuma inni beeku bichaa gaafatanii hayyoomni akkanumatti argame adaa waan nama dhibe namaan baasu adaa ma akkana naan jettan jedheen biyya. Ga'a jedhe biyyillee abbaallee rifate abbaa kiyya abbee wallaalee akkam goota jedhanii ka sangaa waan irratti wal lolu hin beeyne ka mishingaan ka baranaati moo ka mara tareetii hin beeyne ka khalqiin wal gahe kun jaldeessa moo banii aadami jechuu hin beeyne quxisutu murtiidhaan mala hangafni faayidaan qabu jechuu maaltu isa beeysise jedheen. Hin beeytaa ati jedhaniin tolchee bareechisee beeka jedheen itti himaan. Lafeetiyyaa himimee jedheen abbaan amma rabbi naa dida jiruu teemoo hin himu jedheen. So ati jirtuun himu jedheen du'ateetiin malee. Maali abbaa kiyya gubbaa taa'ee hayyuun tahu an jedheen rabbi naa dida. Si hayyamee himi jedheen. Abboo ta'a rabbi sodaadha. Abadan si hayyame. Abboo rabbuma sodaadha ta'a. Si hayyame giddiin hin jiru. Maarree halangee naa dabarsaa jedheen. Halangeen aadaa Oromootitti silxaanaa fi gaachana nisba abbaa warraatitti halangeen gaachana hayyuu Oromoo biratti silxaana ebalu ebaluu halangee dabarse jechuun silxaana kenneef jechuun. Halangee yoo fardarraa gad fuudhamte haadha warraattu fuudha lafan kaayamtu sireerran kaayamtu alatti hin gatamtu mataa siree haadha warraatii fi abbaa warraa gubbaa kaayamti. Sii dabarse murtii jedheen. Sii kennee jira halangeellee jedheen. Ragaa naa ta'i ati biyyoon baate jedheen mucaan xiqqaan sun na al'oolaa boru. Mucaan umrii guutuu zamana dheeraa inni deemuu ni ture sun murtiin tiyya jedhee azaana godha ati ragaa naa ta'i jedheen. Murtiidha aalamni murteesse himi jedhanii waan maarree isinii hima eega murtii argadhe. Sangaa moonaan hin hanqanne, kaloon hin hanqanne, loon dhaltii rimee fuudhuu hedduu jiraan hanqanne, goromsa rimee gahee jiraan hanqanne, raada gartee rimee jala dhiyaattee jiraan hanqanne, wanni isiin irratti wal lolte waa tokko bichaadha jedheen. Sangaan guddichi 40 dhalche, 4tu garatti na hafe, haga tana of keessaa fixu an akka irra bulcha jedhe. Xiqqichi 4 bichaa dhale, 40 garan na hafe, karaa gadhiisi jedheeni, kanarratti wal loltee jedheen. Mishingaan yoo namicha kanarra liqaan jiraatee gatiin ambaa irra jiraatte kabara tareeti, yoo gatiin ambaa irra hin jiraatin kabara naati jedheen. Banii walgahee taa'u ka ati walitti qabde kuni yoo akka walgaheen murtii takkittiin afaan tokkochaan wal jaalalaan wal qabachuun wal urgeeffachuun kaayoo xaasuu dhabuu fi kakuun ijaare kun diiguu dhabuun murtii takkittiin afaan tokkochaan addaan gale banii aadame yookaan jaldeessa jedheen. Bifa kanaan halangee fudhatee gale mucaan.